Gabbee mana kiyyaa lammaata. Hangaas kabaju kabajee hin jira mana irraa gabbee deema mana kiyyaa. Mana irraa gabbee mana kiyyaa. Mana kiyyaa irraa gabbee kabaja. Jaarsa kiyya koon agarsiisi. Leelloo mucayoo san eegeetiin dadhabe fidii eega si bira jiraate fidii nama si bira jiru tokko eega sitti himachuuf dhaqe namni tokko namni walitti nama araarsinaa je'ee waliin nama araarsuudhaaf ka'e nama mana ifii qabeen taa'uun maaliif yoo jettan fideetuma dhufa fidii kottuu je'eetiin kadhadhee karaarraan deemu jira kophaa tiyya hanga za'aa tanaa taa'ee eegeetiin deemu jira. Arra maaliifin deemu deema? Yoo inni mana isii jiraate maaliif akka isii isa kana mana isii qabdee taa'u jirtu intalti tun jaarsa hin qabdu jaarsa namaa jala deddeemti. An dhiira kabajee dhalaa kabaju jechuun maqaan du'urra mataan du'urra jira. Saniifuu an waan takka wanniin isii kabajuuf hin jiru. Kabajee dadhabee fidii eega inni mana kee jiraate fidii na koottuun jeen maaliif namni tokko nama walitti eega nama araarsinaa jee qooda nama jidduu fudhate bikka dalagaatiin jiraa minaan min maal jettaa miti fidii kootu dawwalee dadhabe amma saniifu maaliin godhu deema qax jeetumaan mana sitti dhaqa yoo isaan lameen qofa taate balaa itti buusuu ta'a. Dhugaa rabbii dubbachuuf arra naafi isiidha. Yoo isaan lameen bichaan mana san jiraatanii leelloof isiin ni bichaan mana san jiraatan naaf isiidhaan isii dhiisuun taa'u. Dhalaan jaarsa namaa jalaa maal gooti? Intalti ajooytuun tun jaarsa namaa jalaa waan gootu hin qabdu. Akkuma argaa jirtan amma karaa achi ba'aatiin jira. Karaa qaxxaamureetiin waan isiin isa irraa barbaaddu niin gaafadha. Wallaahi anumaaf isii dhagaa yoo nan isii dhiisee na argite maaliif yoo jettan an abbaa mana kiyyaa wal lolluus dhalaa wajjin akka dhalaan akka isa fuutee mana galchitee dura teessuuf hin barbaadu qaxuma jeerra manatti itti dhaqee isii na argiti gaa intaltii gurbaa mana qabattee mana keessaan taa'u jirti cal jeettiin itti dhaqa. Kameeraa kiyyeessituu gordeen yoo isaan lameen qofa taate ittiin dhaqu ta'an dhiisu. Akkasii hanga dhumaa. Gabbee ni ulfaataa. Maaliif isin hin jenne? Ni ulfaataa yeree. Taa'ee miti bara kophaa kiyyaan karaa kana deemaa dhufeemi. Koo gattaa'e maanta ni dhufa. Gattaa'ee miti. Obboleettii kana bira jiraa sin jetteemi? Ee ni jira siin jee. Duuboo Malee eessa bakka jira jiru amma? kottaa'e. Haa ka'i tan bakka jiru ka'i na agarsiisi. Bakka ammaan tana sitti himaati. Hanga inni bawaabsatee dhufuu taa'e ni dhufa. Laattaan taa'uudhaan dhufne. Yoon taa'u fedhaan mana kiyyaan taa'a. Ka'i na agarsiisi. Taa'e kan jirjireetu maali? Ka'i na agarsiisi. Taa'e. Gurbaa wanni mana galfattee hin jirtu ka'i na agarsiisi. Ni dhufa taa'e miti yoo Ka'i koon yaa koon na goota agarsiisi. harkaa illee sun tuqanii Laa harka na tuqu miti bikkan jiru ka'i baasi. Koo gattaa'e taa'e. Hin taa'u. Taa'uudhaan dhufne. Taa'uun dhufne. Tuba dhaabbatee nama guutuu dhufte. Intal jaarsa namaa wanni mana galfattuuf hin jirtuti. Kottu Amma koon na agarsiisi. gattaa'e gatteenyeetis yoo jaasa. Gatteenyeeti. Namni ogummaa Taa'e. nama namatti hin lolu bara. Laa anni dhaabbadhaati gattaa'e rangaanis arguun hin taa'u gadi taa'e. Ni dhufa haa dhufu taa'e. Sababni ati isa mana dhiifattee guyyaa meeqa dheengaddaas kalecha guyyaa meeqa fidii fidii warra waliin nama nu araarsuu deemte fidii siin Siin jeeni. tokko naggaatti naasottu jiran gattaa'e imma. Gattaa'e gatteenyee wajji haasa'u. Nam takka mana kana keessa hin jiru. Gizee inni dhufe sumaaf isa qofa mana keessa ta'a. Lakki nama. Laa sababa biraatiif gurbaa kana mana kana galfatte. Dhaggeeffadhu. Yaaboon jirjirin gattaa'e imma siif. Waan biraatiif mana kana galfatte hin ta'e. Waan jaarsa namaa mana galfattuuf hin jirtu koon agarsiisa. Hin jirre, Akka mana hin namaa taa'e. jiraatti koon agarsiisa. Taa'e miti yoo akkanan ta'in gattaa'e maanta na gatteenyee haasa'u naan. Gattaa'eeti. Asii wajji Gattaa'e bikka dhaabbata. alaa bikkanarraa ta'e sun qabu gattaa'e. Gattaa'e koon natti. Amma akkis hin jeete. Ati waan lolloltee akkana ifi guutuuf hin qabdu ta'a akka jee. Gattaa'e. Taa'eetiin jira. Bikka inni jiru na agarsiisi. Eenyu mana kee si fide? Eessi gootee? Amma mana keetti si fide jeen taa'u jiru malee mana kiyya akka dhuftu barra. Mana kee kan hin dhufne akka akka naanti bikka ol deemu hin garreeti. Maali? Maaliifi? Eh. Maaf iddeen dhufin? Sii tofaan nagyaatiin akkaan fidu nan godhin ture. Lakki fidi yaa obboleettii fidi jeetiin si kadhadhee nan fiddamoo? Eegaa. Jaarsa kiyyoonni mana galfatte teessuun maali? Yaaboo akkatti mee akkatti illee Dhalaa naasi dhalaa naasi naga dhuga feetaami dhalaa naasi. Dhalaa naasi dummaan qabda. Wanni jaarsa namaa mana galfattu kun ati jaarsa qabda? Eeyyasitti hima. Wanni inni mana keetti godhu maali? Hedduullee akka taatee akkatti finichitiniiti. Immoo silaa jaarsa kee taate waan gadi nariitu gattaa imma qalbii takkaan. Jaarsa keetiif miti yoo. Jaarsa kee ta'uu baattu maala dhufte ree? Maala Duraan dhufte? kaasee kabajaa fi tara meeqa mana keessa deddeebi'ee si kadhatu jira. Amma duba kabajaa dhabe haa si bira taa'u moo maal? Haa mana kee taa'u. Maaf mana kiyya taa'a? Duuba. Silaa ati mallee akka nama gartee kabajaadhaan dhuftee na gaafattee maal jettee, namni nama jidduu haasa'u kabaja qaba, kabajaan ammallee jaarsa kee walitti isin deebisa. Bara bikka inni jiru. Eega takkatti kanaan lola kanaan ka dhuftu taate, jaarsummaa keetu hin jiru ta'a. Wallaahi. Hin jiru jaarsummaan keetu. Jaarsi hin jiru. Hin jiru. Ati waan biraatti jaarsi kee mana galfatte malee. Waan dubbii takkaan dubbii galfanne dhugaati. Waan takkaan galfannee, jaarsi kee inumaatu yoo akka lola fidde, jaarsi kee hin jiruuti galtaa, maqaa dhuma takkaan firaa ta'anii deebita. Hin jiru jechuudha. Hin jiru jaarsi. Bikka kaatti natti himtu malee, dhugaa rabbii yoo isa bikka jiru irra nagarsiisu baate nagarsiisi. An bakka inni jiru eessaa bitaa mitiiti. Dhageessittiin hima. Namni gartee osoo maanaa jaarsaatu beeyte, jaarsa kiyyatti amma as dhuftee yaa'ina godhu dhiisiti. Osoo maanaa jaarsaa beeyte akkas hin gootu. Inta san sillee maal ta'e nagarsiisi. Na dadheen kaatee. Hayi, nagarsiisi. Sababa qabdaa bara. Dhala akka xiyyaatiif Laa isin beektaa sababa sababa qabdaa. Sababa qabaachuu kiyya sin kaanneen. Silaa Akka ulaa xiyyaa galtuu firaan sin dhorka. Sababa qabdaa bara, harkaan sun tuqu ammaan tanaa ni beektaa. Sababa qabdu malee silaa ulaa tanaa osoo banu. Hayi, nagarsiisi ma. Akkam jechuuf siraa bana. Osoo maanaa bultii beeytee bara, jaarsa akkas hin gootu. Laa jaarsi akkaan fedhannaa wajjin bulu. Akkaan fedhannaa wajjin bulu. Ati Waan si galchan qabdu. Nadhoo miti ol taa'imee ammaan Laa tana. waan takka waan si galchan qabdu. Hayi, jaarsa gurbaa bikka jiru nagarsiisi. Maaliif fidaasa maanaa jaarsaa tun beeyte, osoo maanaa jaarsaa beeyte? Inta maana jaarsaa yoo kiyya sin geeni, hayi nagarsiisi. Yaa harkaan sun tuqan ammallee. Hayi, nagarsiisi bikka inni jiru. Harkaan tuqan. Jabeeffatte. Eessa jabeeffatte? Maaf hin jabeeffadhu? Duuba. Maaltu maaf? Jabeessituu bikka takka namni lubbuun jiru dhokotee harka kan dhaquu bara. Akkam goote? Akkam goota? Ati maa jabeeffatte manatti? Dhageessittiin himaa, yoo inni si jaalate akkasii yoo jiraate wanti goota malee akkam goota ree ganaa kalaas. Akkam goota? Akkam goota? Akkaan godhu siin gassa, yoo ati arra mana kana isan baasuu baatte anaa fi ati. Ni hin jiru jaarsa kan jaarsaa hin qabdu. Jabeeffatte haa. Jaarsa somaanaa beekti. Ni jabeeffatte. Dhageessittiin himaa. Ni jabeeffatte haa. Bari intal dhalaan bultii beektu akka keetii kan akka bineensaa badhiira irratti hin ariitu. Bagaa nari ni jaarsa kiyya yoo nari'es maal maal si galchite, jaarsa namaa gidduu maaltu si galche? Maal maal nan galchini silaa. Maaltu si galche? Dhageessittiin himaa. Anan gamma duraatu kabajaa fi si deddeemee qabbanaa jira malee, eegatti kabajaa wallaaltee manatti na dhufuu haa dhuftu taate, jaarsuma keetuun galchu. Ati baran gamma duraatu wanni dhufu jirtu baran naa gale. Maaliif? Waan biraan na keessa barbaadu jirta. Maali waan biraan? Waan biraan na keessa barbaadu jirta malee Maali namni wanni nama biraan walitti araarsuu dhufe akka keessa sanii miti bara. Maali waan si keessa barbaadu, maaltu jira? Fiifuu sababa qabda. Sababa maalii qaba? Ati akkumatti mana dhooytee san if harkatti qabdee if harkatti qabuu deemta malee, jaalaltanii waliin nu araarsuu hin dhufnee bara. Yoo jaarsa waliin nu araarsuu deemte, amma fiti mana keetti jira. Amma fiti. Osoo maanaa jaarsaa beektee, jaarsa beeffattee hibar jaarsa kiyya fidi jettee afaan nagayaatiin na gaafate. Afaan nagaatti. Eessaa hin fidam, maal jaarsa qabu, jaarsa kana bira, jaarsa kana bira hin qabdu kee deemi. Hay deemi. Ta hay deemee natti ni himtuuti. Hay fiti. Yoo isa fidu baatte naa ta'eeti immoo mana kana keessatti. Wannaa fi ati anis dhalaa akka xiyyaati baratis garaa qabdaa fi malee, wallahi akka ittiin qabee haala si gad darbaa mana kiyya. Hay gad na darbi haa. Hay gad na darbii na agarsiisime. Anaa ta'e wallahi yoo isa na agarsiisu baatte arraan tana qasaman biyya Intala ati bineensaa waan aman taane dabadhu mee. Eenyu? Si bineensaati. An bineensa, bineensa kuyya siin garsiisaati. Hay isa baasi. Ambas sababa qabda, amma harkaan sin tuqu osoo na dhooyteehu sin tuqu bara harkaan. Sin tuqu. Sin tuqee. Na tuqu, kan dhalaa akka ta'eeti. An dhalaa akka ta'eeti kan na tuqu. An amma maal akkami si tuqu, akkam jeessu tuqameessa nama sababa qabu ififu. Haasidate, haasidummaaf dhufte malee duraanuu waliin nu araarsuun dhufte. Aboo kayyi narraa gabbee, amman jaarsa keetis na garree jaarsa. Isa argu malee gadi hin bahu, isa fuudhu malee gadi hin bahu. Womanni mana keetti godhu naa himta akka ta'e. Dhagayi sitti hima. Fannis jechuun nama kabajaa qabu. Ni beektaa? Sibila kabajaa qaba. Mee kabajaa na bira ni Sibila qabee. kabajaa qaba. Ati Mana galfatte. obboleessa dhiiraan qabdu. Mana galfattee sibila kabajaa Osoo qaba obboleessa malee. dhiiraa qabaattee akka sareen gootu ati. Akka saree isaa if godhe. Isa ka mana dhalaa galuu akka saree if godhe malee naa miti. Isa ka mana dhalaa galuu akka Si saree wal if godhe. fakkaatin. Maaltu na wal fakkaata, isa waan hin argu jiru bara. Si wal fakkaattee akka mallee maraatuun teessirraa irraa mul'atin akka namni si La sun daran. ifii maraatee na maraachina, ifi warra hin maraatee na maraachu jira. Si maraatuun maraattee tanuma akka moo taatee deemtu ta maanaa jaarsaa hin beekne. Osoo maanaa dhiiraa beektanii, maanaa jaarsaa Intaltee na beektanii agarsiisi. akkana godhattan isin dhala. Hayi na agarsiisi. Adduba jabeeffatte. Hayi na agarsiisi. Intal darsa keessa hin jiru, darsa keessa hin deemin. Haa, hayi na agarsiisi bikka haati. Maalis garsaa miti, narraa gabbee mana kiyyaa hanga inni Hayi na agarsiisi haa. Intal hin jarjarini Hayi kattaa hanga inni agarsiisi. dhufu. Hayi na agarsiisi. Amma siif hin yaamaa taa'iyyee. Hayi naa yaa. Haa bitee dhufu Bikka gaa. hayi. Maal bitatan san taran hanga sa'aatii deemaa dhufu moo bitata? Khalaas hin jiru gaa ammaan tana. Gabbee mi'a. Hayi na agarsiisi. Hoon na agarsiisi baasanii. Hoon namni kabaja kabajaan Hoon na gattaa malee agarsiisi. sin tuqu. Hoon na agarsiisi. Gattaa malee sin tuqaani. Na tuqi, hoon na agarsiisi bikka inni jiru. Ammallee sin tuquu taa'i. Koon agarsiisi wanni jaarsi mana dhaqatu kun koon Amara agarsiisi. raga bai mana kiyya. Koon agarsiisi. Mana kiyya na raga bai kabaja. Jaarsa kiyya koon agarsiisi. Kabajaan raga baatama mana kiyya. Wallahi hin beeknu fuun boo duraan ni bagadin ka hin boo. Kalaas taa'i gamaa na dabdaree. Garuu namni kabaja. Koon agarsiisi. Kabaja akka firaan fuudhini mana namaa dhuftee akka xarra jechuun tunis hin bareedu jee. Laa nin jedha raqa irratti borus jaarsa kiyyaa jira. Isa fuudhu malee hin deemu nin jedha. Ni ta'i sagaa. Ni waa hanga isa bidduu silaa mana kanaa hin deema. Taa'i gaa walumaan teenya akkas taanaan haadha fuudhineesi. Isa bikkatti jabeeffattee as baasa fa'a. Maaliif jabeeffadhaa miti taa'i wayii walumaan teenya akkas taanaan. Mana kee taa'u hin dhufne gubbaa bikka jiru fiti. Kan irraa deeman amma dubbii ta'e hin danda'u. Abadan maan hin deemne kan isa fuudhu. Hayyee taa'i gaa maal argaa miti. Bikka inni jiru nu agarsiisi. Maal? Maali maaltu fide isa? Bikka inni nu agarsiisi. Bar kabaja amma bara fi kabajaa biraa fuute. Namni hanga nama kabajaa kabajaa. Kabajaatti isin hin barbaadu. Hin Namni barbaadu hanga kabajaa bara teessan. hanga namni hanga mana bara hanga nama namaa takkaan isa kabaju jira. Gisee mana dhuftee akka Ani duraanuu kabajaa teessan hin barbaadu. Hayyee kabajaa ta'e hin barbaaddu mina irraa keetii amma kabajaa ta'e. Isa bikka jiru nu agarsiisi. Kan irraa gabbeen siin jee baay'ee. Hin boo bikka inni jiru koon Ana harkaan siin agarsiisi. tuqu kan irraa deemu. Hin deemu. Intalli deemta moo deemtu mana Hin kiyyaa taatee. deemu. Hin deemu koon na qabu. Kan irraa gabbee mana kiyyaa namaa ta'a. Hangaas kabaju kabajee hin jira mana irraa gabbee deemu mana kiyyaa. Hin boo. Hai gabbee. Hin boo. Isa deemfiti. Kottu gabbee irraa. Hin boo. Kottu ana kaallee sitti tuqu kan irraa gabbee mana kiyyaa.